Ashama harka kun kabajamtootaa fi daawwattoota Baddeessaa Multimedia Production, hundi keessanuu nageenya kan jaalala isin bira nuuf haa ta'u jechaa, diraamaa xiqqaa tokko qabannee jira. Diraamaa kana share, like gootanii waliif raabsuu hin dagatinaa. Warroonni channel haaraa taatan subscribe, share, like godhaa. Nu hordofaa, nu hordofuun hin dagatinaa. Galatooma isin jenna. Viidiyoo sanatti viidiyoo xiqqaa qabannee dhiyaannee jira. Hanga xumura viidiyoo sanaa nu waliin tura isin jenna. Har'a dalagaa akkamtu na qunname yaa. Saayima kii tokko isin biraa qotu har'a wajji isa wajji oole na wajji. Inni irra dalagaa qallaalee harka keessa salpha. An dhoqqee laxxafu mana mara guutuu kan dhufan namni dada maali mudhiilee jettee bara. Mudhii lama warra jirtu laa. Yaa Rabbi irraa guutu jedhe. Ifirraa fixe, alhamdulillah, huccuu sana jijjiiradhee hin deema. Yookaan sirraan jijjiira. Alhamdulillah, amma maallaqni kiyya fudhee hin deema. Oo, dur sa'a tana dalagaan asuma jirti. Amma maali qoo namni sinti jiru hin jiru bar. Saahibni kiyya taatu sunis eefa ganama kute. Miila bakar waareette. Haa yaa Rabbi, dalaga sin nagarreeti gaa, nama sinti jeen hojii busu waan nagarre. Yaa Rabbi, dalagaa nuuf diga. Yaa Rabbi, yoon inni an dalagaa argachuu baadhee saahiba kiyya isa wajji nyaanna. Waan inni dalagate gaa wajji nyaanna galgala. Yaa Rabbi, isa narraa milkeessi. Way, silkiin tiyya taatu chaarjii takka qofa narraa deebiste, isaa taatu hin dawwali. Way, ayyoo tiyya mudhii walirra jirtu bari'aa. Mee mucaa isaa biyyaa kun dawwala. Awo, dawwale, kun ola silent irreerti. Yeroo caccabsaa. Ooyyee Abdalla. Eessa jirta? Maali, eegaa bakkuma duraan ayyarii itti eeggannu sun jira bar. Amma hojiirraa baate? Ee, hojiirraa ammaan bee bar. Ayyee. Ayi, saahiba kiyya dubarra meeqa dhooytee jirta? Waan hin fuudhe nuu fuudheen jira, qarshii waa gadi qarshii 1000 fuudhe. Qarshii 1000 dhooyte? Yessi boo. Ati dalagaa seenne? Ee, dalagaan hin seenne narra. Aya, waan rakkoon qabu, annuu fuudhe, ati dalagaa baate, annuu dalagaa jira, rakkoon qabu, saayoo kiyya. Waan naan fayyaadha. Ayyee, bakka achuma jira, achuma koo. Ayyee. Hin dhufa, ayyee. Maqaa kiyya. Ajjirama. Caccabsaa ilaala baay'ee Abdalla. Maali, ni baddee bar. Awo, kottaa fa'a. Maali qoy, dalagaan kenne? Awo, dalagaan arganne bara. Atuu argannaan ni gaajeetuma ni birraatti dhiisanis waan barbaanne. Akkasuma kanummaa an harkannaa ati harkatti ati harkannaa an harkadhee bara. Ee, haalitti bar. Duboo khayrumaaf inni ta'u bira kunnaa beekaa hundi waa hundi khayrumaaf. Eega. Maali, dhiyeenya kana akkuma dalagaa lallaafistan moo dhalaa saayibii galte moo maali, yaada keetu moo qalbii keetu dhalaa bireedha. Miti boo, mucoo ganda tujjaaraa takka wal bareetin dheengaddaa takka barra. Tanaa baroo, tana hin jiru tana. Akkamni qalbii si dhooyte dubartiin yaa tanaa wanni karaa hin baay'ee. Aboo, intalti ganda tujjaaraati beektaa, makiinaa shan qaban beektaa. Takkallee booda yoo isii kannan jeeteen dhaabatu. Makiinaa Malee jira. 15 miti, makiinaa 15 yoo qabaatan makiinaa takka sii kannan amma ta'e amma fakkeenyaaf. Miti kaa, maali ni beektaa, waannaanis jaalala. Waan nan jaalala wanni jaamu hin jiru. Jaalatti yoo maalleen hin jiraanne jaalatti ni booroo ni booroo. Numa dalagan nagaa, duuba nuti sakkam taana ree. Dalagattee qabeenya keetis hin mi'aafar, waan ati horkitee fiddeetu isiin nuti hojii gammaddee jedhu. Qabeenya warra isaanii akkamiin siif qabeenya taate? Si qabeenya? Miti garuu likki qabeenya miti. Qabeenya dhala garuu ani waan inni harkadhu isaa wajjin nyaanna, ati sosochuu qabda. An garuu waan inni waan yoon 100 harkadhe 50 kee 50. Maali, dubarra dalagaa bulukeeta moo dhoqqee argatte? Ah yaa, suphee kan isaa yaa mudhii tun warra jirtu. Haa, miilaa fi mudhiin tunis sirra hin jirtu kaa. Mudhii tun warra jirtu, lakaalee labbad dabdee akkana dabaa dhufe. baane. Yaa waan namni qaasaa biqee. Keessaa rabbi nu haa fuudhu ni baane. Haa rabbi haa fuudhu wallaahi. Garuu nu wal ganuu nu hin ganin garuu gaafa rabbiin Haa sin ganu haa carraa sii tolchuu naa tolchus Rakkoo wal hin gannu waa hedduu seenaa hedduu hojii dabarsina waan ta'eef. Rakkoo jila isa wajji dabarsine akkamittiin si ganna. Duba intalti warra jaaraatiin tasaa yaa rabbiin si milkeessuu hin danda'a garuu akka carraan beekamu. Hin beekamu bar tanaaf hin baranis jalan manxaneetiin bararra. Bakka waxxari gaarraa bara hin beekamu rabbiin achiin si milkeessus akka nasiib sababa godheetuma achiin si milkeessuu danda'a. Ayyee saayyaa rabbi. Saniifuu achi baanaa nufaas gaa. Ol yaana fakkaata. Ayyee taate gaa. Hawwiidha qabda abdii muriin jabaadhu. Jabeenya keessa kee jirus baafadhu. Hin jirtu wanni sichimu yoo yaalte. Yaa mukaan dalaydii kaatisi biyyeen sun mudhii taatu si kutte. Carraa jumaa abshir. Biyyee teessan akka nyaatu jirra kaayi. Eegaa. Xiqqoo duutuu kana. Waa meeqan nyaannee yeroo yoo isin agarra. Rakkoon qabu walaa isaa yeroo kun onsa na qaba. Istiin halluu yaa tuni. Istiin diimarratti hin qabaa malee hin dhugan kana. Nyaata irratti ni bara. Way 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 jeema jeema. Deemillee gagaa qabaa jeen gaa. Si malee maalan qabaatan gaa. Ee haama micooti jesaniin akkanin jaan kaasaboo. Akkasitti makiinaa sana harkaan nu baasaatti. Iyyaatiin kaasaa yoo Ittere. Dalagaa tee malee. Ayyee. Asii bulukeeta gamana dalagaa jira gisee jaan achi fiig. As biyyee boqoysuu jira oguu jaan achi fiigeti. Iyyaafadhuuti. Taate. An garuu micoo san makiinaa harkaan nu baasa. Makiinaa isheen qabanii waan naan Garuu gaafasa wayina dagatta. Sin dagadhuun jeeboo ayyu. Akkatti nyaachiftee moo akkamitti si dagadhatte? Inni tokko sun muugedhaa. Amma jaalalli deessu sun hin jiru. Bakka lamatti. Aw biyyaa qulqulluu hundaatu nu ajeesee barrish. Aw dabarti micoollee. Heloo bareedduu tiyya. Nagaa mi fayyaadha. Maali egaa jaalala teenya tana itti yaadin siin jennu halkanii guyyaan itti yaadu jira bar. Baafadheetii usii rafi. Haasaa maal qabuun si gaafadhe haa. Egaa oo itti yaadi siin jee jiraa mireen. Duuba akkam gootee hansan? Kophaa na danda'e haa. Saboo kiyyaa usii rafi kaa maali isa maali sun jedha. Ayyee. Egaa bakka rakkoon qabu achi wal agarraa bakka bashannanatti. Ayyee ayyee. Ayyee bakka asiif hin dawwala bor. Ayyee. Hawaa saayiba kee maal harkattee kan na Maali qoyee? Maali si qoyee? Amma ati ilaali wanni beekuu qabdu ganama kaatee karaa dhoqqee kee jiisuudha. Ammaali makiinaa sinin harkaa baasuu deemaa mire. San hin jenne. Jinaajjin jiru. Eenyu Ay micoo samiiraadhaa sin jirtu hin jiru aga namaafis hin beeku. Darta akka dhuufuun xuutu gootan. Irriiba nu kuttee bara. Dhuufuun kan hojii siyaasaa yoo yaa humnan qabatee nu miidhin humna sirra qabatee nu miidhin yaa. Miti barra amma ati micoo san na harkaa baasuu deemu. Kiyyaan tokko kenna. Maal Taphatee godhee jira. sirraa naa micoon sun anaarra sin jaalatu naa fete waa hedduu rakkoo bal'oollee hojii dabarsee. Oon daabboon ati asii akka nu nyaachiftu tunis garaa na dhukkubsite laal hin danda'uti. Waan maqamu sii bitaa obbo Saaqaa yoo waan hin qabeessa. Ee kaa barra tee mire micoo san makiinaa Micoo bira hojii micoo bira hojii maal rakkoo sin fokkisaa maal. Afaan awwa hojii ganama na irraan bani qursi caamaa wajjin nyaanne waan qabnu. Rakkoon qabu hojii amma rafi kaa. Rafi rafi meeti. Micoo saniif hin deebisaa rafi. Kiyyaa amma afaan qabuu fadha barra. Dhoqqee jiisee qarshii 100 fideeti micoo bareedduu sana harkaa baasuu deemu micoo ganda tujjaaraa sana. Waan ta'u barinni. Bilbila hin dawwalamnee mammara kafa. Isittiin dawwala ji'iitii qooyi kaasaboo kiyyaa maa jarjarta. Hojii dhimmi hamsoolaallee fudhadhuu noonni rana agartuu. Amsoolaa dhiisuma qabdaa kwa dhuufuun ajeessitee bar. Hayyi. Si haa dhufuun ajeessi malee anaa miti. Aboo dhiisii boonu irraa usii rafime.